Michu Entertainment. Hojii koo akkamittiin beekan gara koo dhuftee garuu Ani hin beeku garuu kennaa koo baay'een si jaalladha. akkan jaalala kee miidhame hin beektaa garuu Eeyyiin fuula keerraan beeksisa kennaa. ani si argachuuf aarsaa baay'een kaffalee garuu wanti na gammachiisu yoo jiraate si argachuu kooti. Baga si argadhe bareedduu koo. Ani si argachuu kootti gammadeera. Tolee lubbuu koo baay'ee si jaalladha. Anis baay'een si jaalladha. Inafini kottu ammoo. Hello bonaa koo eessa jirta? As garuu mana keenyatti qilleensa fudhachaa jira. Waliin arginu dha lubbu. Tole bareeddu kunan nufa. Anis ni egaa dafi kootti. Gurbattiin sun urjii na harkaa fudhachuu ishiiti jechuudha. Akkuma godheen harkaa baafachuun qaba malee akkanatti waliin dhiisu. Hello Tolli. Oh, nagaa keeti? Maalan nagaa qabaa? Kennaan urjii na harkaa fudhachuu isaati jechuudha. Homaa gochuun hin danda'amu. An harka keessaa baafadhe. Maal jechuudha? Ati hiriyaa kooti bar. Ta'us dubartiif jedhee aarsaa lubbuu sii kaffaluun natti ulfaata. Anis atis hiree waaqni nuu kenneen jiraanna. Kanarraa kan hafe garuu harka namaatti baduu yookiin du'uu hin barbaadu. Nagaatti. Tolli maal taate? Na hubadhu malee. Boneetii miti beektaa. Maal abbaa kiyyaan godhe? Boneetii miti ani boo'ee tan si dhabee. Tuqaa malee boosii jikoo sosobaan dadhabee sosobee so. Boo'ee tan si dhabee. Tuqaa malee boosii jikoo sosobaan dadhabee sosobee sosobeen dadhabee. Gabaan baatu jedhu gabaan baatu shaggeen Urjiidha mootuun. naatu jedhu namaan naatuun arge. Gabaan baatu jedhu gabaan baatu shaggeen namaan naatu. Urjii maalan si balleessa garuu? Ani baay'een si jaalladha bar. Lakki jaalalaan siif qabu xumureera. Jireenya gaarii.